Again, Gofta kenna Jesus Christos hunduma keessaniif haa ta'u maatiiniif daawwattoonni Shalom Media hundumti keessan baga nagaa jiraattan akkam jirtanii Gofta kennaaf kennanii haa ta'u dhiqoo tajaajilaan walirraa turre garuu Waaqayyo ayyaana nu baay'ise jennaaniin daqiiqaa murtaa'ee baga gammaddan baga du'aa kaayitii Gooftaa Jesus Christos ayyaana ulfaataa ayyaana jireenya nu make kanaan baga isin ga'e jechuuf as ba'ee baga nagaa jiraattan nutti keessanuu ayyaanni Gooftaa iddoo jirtanitti tajaajila keessan irratti jireenya keessan irratti barumsa keessan irratti baga Waaqayyo ayyaana isin baay'ise Gooftaan keenya Jesus Christos du'eet nuuf fannifameet nuuf jireenya kennuuf awwaalamee akka namaatti achi ka'ee nu mul'atee du'aan booda jireenya jiranuun jedheeti ilmaan namaatiin mul'atee jireenya namoonni nutti mul'ateeti kan jedhe Gooftaan keenya Jesus Christos ayyaana isaa waaqeffata addunyaan ayyaana isaanii kabajatanii baga isin hundumaa isiniin ga'e keessattuu warroonni Europe North America keessa jirtan ayyaana kan warroonni kabajitan baga Gooftaan kabajaa kanaan isin ga'e dubbiin Waaqayyoo duuni karaa nama tokkootiin biyya lafaa irratti dhuftee jira kaa'iitiin du'aa kaa'iitiin ammoo karaa nama tokkichaatiin mul'atee jira karaan sunis karaa Gooftaa keenya Jesus Christosiiti macaafaa tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15:21 irratti akkas jedha kanaaf obboleewwan kiyya jireenya keessatti wantoonni du'an wantoonni afeera wantoonni fayyaa keessatti du'eera hafeera badeera jechuudha isin keessatti jiraachuu danda'a maqaa Gooftaa Jesus Christosiitiin mallattoo Gooftaan keenya caaffata Gooftaa keenya Jesus Christos du'aa kaa'iitii isaa kan lallabnu maqaa Gooftaa Jesus Christosiin wanti keessan kan du'eeroo jiraate adda galgala ta'e ganama ta'e sa'a kanarraa qabeeti du'aa kaa'iitiin fedha Waaqayyoo haa ta'u du'aa haa ka'u maqaa Gooftaa Jesus Christosiin jireenya haa jijjiiramu fayyaan keessan nagaan keessan jireenyi keessan dalagaan keessan jireenya haa jijjiiramu Gooftaan dabalee isin haa eebbisu warroonni Itoophiyaa jirtanillee ayyaana kanaaf akka qophaa'attan kabajaa guddaa akka qabdaniif kalandariin biyya keenya biyya Itoophiyaallee ayyaana kana akka kabaju in dubbataa namoonni maatiin baay'een akka waliin dubbataa turetti qophii guddaa akka raawwatanitti waldoonni baay'een akka raawwatan waldaan keenya akka missionaries and churchiin kennallee akka qophii kanarratti raawwateeru hojjettoonni wangeelaatiif paastorii waldaa nutti himaa turanii Gooftaan isin haa eebbisu du'aa kaa'iitiin Gooftaa Jesus Christos kan kabajinu jireenya eda'amuu keenya kabajina wanti keenya du'aa kaa'iitii isaa kabajina wanti keenya kan hafe silaa namni jireenyuma jiraatee darbeet biyyee makamee jiraata nuuf garuu warra fannoo Kiristoosii beekuuf warra nagaa Waaqayyoo beekuuf du'aan booda jireenyatu jira maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u duutii fooniin du'iitiin jira achiin booda garuu jireenyi akka jiru jireenya dhuma hin qabne jireenya bara baraa akka jiran dubbiin Waaqayyoo nutti hima kun kan nuu ta'een du'aa kaa'iitii Gooftaa Jesus Christosiin fannoo irra nuu fannifamuun cubbuu keenya baateeti akka nama abaarameetitti fannoo gubbatti ba'eeti cubbuu keenyaaf fannifameeti akkas nuu ta'uu isaatiin jireenya arganne nu bareedee gammanneeti inni biraa kan isiniif dhaamuu barbaadu biyya lafaa irratti chaalenjiin jira qorumsiin jira qorumsi kun kan mo'attaniin kan jiraattanii argisiiftaniiti biyya lafaa keessatti laphee keessatti dhiibdanii mataa ol qabattanii deemtanii gara Waaqayyoo yoo dhiyaattan akka biyyaatti akka maatiitti akka dhuunfaatti gara Waaqayyoo yoo dhiyaanneen fannoo Gooftaa Jesus Christos kana qabanneeti du'aa kaa'iitii Gooftaa Jesus Christos kana abdii godhanneeti jireenya keenya keessa wantoonni hammaatani jireenya jijjiirama jenneeti yookaan Waaqayyo jireenyatti jijjiirama maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u kanaaf obboleewwan kiyya baga gammaddan baga ayyaana kanaan Waaqayyo isin ga'e baga kabajaa kanaan isin ga'e baga nagaan Waaqayyo iddoo jirtanii isin baay'ate baga naafillee baay'ate baga eebbi kun anaafillee argame baga isiniif argame
Kanaaf ka'iitii gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin hadha kan geenye. Ka'iitii gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin jireenya kan makamne. Odoo gooftaan Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannifamee achitti hafe. Du'ee akkuma diinonni jedhan achitti hafe. Nuti jireenya amma dubbataaru, gammachuu amma dubbataaru kan bareedinna amma arganne kana, nagaa amma arganne kana hin argannu ture. Garuu nagaan gooftaa Yesuus Kiristoosii kan nu baadhate, jaalalli gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii kan nu baadhate, du'aa ka'iitii gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin. Ameen. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya jabaadhaa. Abdiin hin jira, jabaadhaa. Ka'iitiin gooftaa Yesuus Kiristoosii abdiin nu toreera. Jiraachuun gooftaa Yesuus Kiristoosii abdii nu toreera. Nagaan gooftaa Yesuus Kiristoosii abdii nu toreera. Shalom, shalom isin jedhaa nagaanni gooftaa Yesuus Kiristoosii iddoo jirtanii isin hundumaaf haa baay'atu. Maatii Shalom miidiyaa kan taatan daawwattoonni keenya hundumtinuu gooftaan bara keessan haa eebbisu. Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii iddoo jirtanii isin hundumaaf haa ta'u. Eebbifamaa YouTube biraatiin yookaan viidiyoo biraatiin wal geenna. Shalom.